Nabi alayhi salaatu wassalaam ijoollee humnuma isaanii, humnuma isaan dandayan tti wajji deeman, akka aqlii isaanitti jechuudha. Ijoolleen tun waa dagatti, waa irraanfattisi. Aqlii isaa laaftuu saniif waa hunda akka nama guddatti ilmoo namni xiqqaan qabachuu hin danda'u. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam kanallee ni beekaniif ijoollee saniifis. Gizee Anas ergan sallallahu alaihi wasallam, yoo hanqina wahii arganillee, yoo irraanfii irratti arganillee, hin adaban turan. Anas kun kaadima isaanii ture. Hin adabanillee, hin lolanillee. Yoo warra isarraa, warruma maatuma Nabiirraa sallallahu alaihi wasallam, namni kaadima kan Anas kanaan lolellee ni dhoorkan jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhiisa. فلو قدر لكان, odoo murtiin tun Rabbi biraa dabarte, mucaan kun waa hanqatuu hin danda'u, ummataati, dhiisaa jedhanii. Maaliif akkana dalagan? Aqlii mucaa sanii madaalaniiti ka wajji deeman. Hin taphatin jettee ijoollee bakka takka irraa amma yoo dhorkite, yeroo muraasa booda amma bakka san jiru agarta yoo feete. Wanni kuni sillee khilaafuu osoo hin ta'in, aqlummaan isaatu akkasi qabattee, reefu maal naan jedhanii, reefu abbaan kiyya maal jedhuma sanuu yaadachuu dhabuutu kana akkuma walirra xixiqqootiin jechuudha. Kana beekan Nabi sallallahu alaihi wasallam akkasitti wajji deeman. دعوه فلو قدر لكان, odoo Rabbi biraa dabre wanni kun numa ta'a, dhiisaa, mucaan kun matinaa jedhanii irraa dhoorkan. Maal jedha Anasiin kuni? Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam من أحسن الناس خلقا, amata 19 irraa ilaa 10 ijoollummaa isaa Nabi wajji ture, Nabi kaaddamaa ture. Namni kun amata 10 jechuun yeroo itti namni muuxannoo guddoo itti argatuu danda'u jechuudha. Maal ragaa bahe? Dachii kanarraa nama hanga isaanii haala tolu Rabbi na agarsiifne. Irra caalaa ragaa hamaatiin ta'e namni sitti aanu ragaa sii bahee beeku. Gaaromminni keetillee, gaarommina maatiin kee, ilmaan kee, warri sitti aanu ragaa bahe. Kana maalaatiin dura manarraa hin tolinni manarraa gadu, alatti gaaromanii manatti hammaatu bareedaadhaa. Irra nama haala gaarii turanii guyyaa tokko na erganii haajaa wahiitiif hin deemuun jee kakadhee, ammoo deemuma niyyaa qabaa jee. Amma ijoollee takkaatti hin dhaqu an bakka san je'een kakadhee jee, ammoo niyyaa tiyya keessa deemumaatu jira jee, afaanumaan akkas haa jiru malee. Isaan biraa baheetiin ijoollee taphattu dhufee jira. Magaalaa keessa ijoollee taphatu, magaalaa Madiinaati. Anumaa tapha ijoollee san laalu, Nabiin na boodan dhufanii sallallahu alaihi wasallam mataa kiyya na qabanii jedhe. Hoggaan achi ilaalu, kunoo Nabiitu nan dhufee na qabe jedhe, natti koflan jee hoggaan achi ilaalu. Hoggaan akkana fuula isaanii keessa koflu jira jedhe. فقال يا أنيس jedhaniin, yaa Anaso, deemtee bakkan si erge jennaan, نعم أنا أذهب يا رسول الله, deemaatiin jira yaa ergamaa Rabbii jeen. Mucaa daa'ima ergite tokko haa ture. Hoggaa immoo itti dhufte, kofli si dhufuun, itti kofluun qulqullina irraa, tolina isaan qaban irraa, rahmata isaan qaban irraa malee, namni aaratti ba'e yeroo sana si ergeetiin ati asii ijoollee hojii taphattaa jee harbii biroo mucaa sanirra dhaabate. Nabi sallallahu alaihi wasallam kaadima isaa kana ergee, mucaan sun waan san hin godhu jee hogga kakatullee irra laale, kakuun ijoollee beekuu hundaa kakuun isaa maal waa hiikaa qabdi jedhanii laaffisaniitu bira darban. Jalallee hordofanii, boodallee odoon mufatin, osoo hin komatin, obsaan, daa'imaaf obsuu, rahmata godhuu, garaa laafu waan jedhan hojjetan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haalli bareedan isaanii sun haala bareedaa fi nin deema yaa ergamaa Rabbii waan isin jettan jedhan. Kana qofallee ejjannoo babbareedduu isaanirraa argamtu Nabirraa sallallahu alaihi wasallam. Akkamitti nama lafaa ol guddatu, akkamitti akka laalan, gatillee godhaniif, aqlii isaati fi dandeettii isaatiin wajji deeman. Ilmoon tee tun sii mitii jedhan. Akkana jechuu jira. Xifluka laysa anta jedhanii. Mucaan kee kun, daa'imni kee kun sii miti, inni isuma malee. Gizee daa'ima ijoollee wajjin hojjannu akka nama guddaa tokkotti, akka keetitti fudhattee ilmoo sana akkasitti wajji hojjetuun, akkasitti laaluun, akkas godhuun bareedaa miti. Ati nama guddaadha, namni ati itti haasoftu kun nama xiqqaadha. Isa ofirratti madaalaa deemuun akka aqlii isatti wajji deemta malee akka aqlii keetitti wajji deemuun akka hin bareedin. Maal jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Dubbii bareedduu ajaa'ibaa, dubbii ajaa'ibaa isaanirraa argame, dubbii bareedduu nama biroorraa argamuu hin dandeenye, namuu akka carraa akka nabii keenyaa qabu malee sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa lola Badri, xiqqoo lola dura, Nabii Rabbi sallallahu alaihi wasallam istikhbaaraata isaa, warra oduu isaa fidu ergee ture. Aduwwi eessa jirti, maal irra jirti, maal fakkaata ka ji'u miila erganii turan, warra bakka san isaanii hubatu. Jarri oli deeman ijoollee nama lama arganii ijoollee lamaan san qaban. Jarri ergame waa sakattaa godhu yoo oduu guuru ergame kun ijoollee nama lama dhufanii ijoollee lamaan tana qaban. Ijoolleen tuni bishaan Qureeshiidha, bishaan dhugaatii Qureeshiidhaaf laaluu yaati. Duuluma Qureeshii sanii. Ijoollee sana qaban ni gaafatan. Isin ijoollee eessaati? Nahnu suqaatu Qureeshii ta'e, ijoollee nuti ijoollee bishaan barbaadu Qureeshiidhaaf akkas jedhan. Sahaabaan ni kijibdi ijoolleen tunii, ijoolleen tun ijoollee Abi Sufyaan, waraana Abi Sufyaantu waraana Badri isaan fa'aa isaan, ijoolleen tunii ijoollee Qureeshii osoo hin ta'in ijoollee Abi Sufyaan san isaan. Abi Sufyaan kuni ka sababaa isaa harbiin taate. Isaanii Shaam irraa kana deemu, warri sahaabaa kun duratti bahan, inni karaa miliqee jalaa bahe. Qureeshiin ammoo naggaadeen teessan qabamte jechuu dhagayanii Makka irraa bahan, gara Madiinaa dhufan. Abi Sufyaan ammoo naggaadee isaa wajjin jidduu tanaa buqqa'ee bahe. Waraanni lamaan osoo baay'ilama godhatin tuutti lamaa waliin dhufe. Ijoollee tana ijoollee naggaadee Abi Sufyaan san sehan isaan. Ijoolleen ammoo ijoolluma Qureeshiidha, bishaan barbaada yaa'u, ta waraana amma Abu Jahal fa'aan, Utbaan fa'aan, warri kun hoogganu keessa jirtu. Isaan ta Abi Sufyaan sehan. Wayita kana akkam godhan? Ijoollee Abi Sufyaan ni kijiban, ijoollee tun ta Qureeshiitii miti, naggaadee warra Abi Sufyaan wajji jiru jedhanii ijoollee tuman. Fidanii beeka ijoollee tana namni oduu namarraa fuudhu jedhu, ijoollee oduu irraa fuudhuuf, isin ijoollee maal? Nuti ijoollee Qureeshiiti, bishaan laaluu yaana jedhanii. Ni kijibdan, isin ijoollee Abi Sufyaanii jedhanii tuman. Hogga isaan ulee itti jabeessan, ee nuti ijoollee Abi Sufyaan jedhanii. Nama hedduu akkana godhanii beeka, tumaniituma dirqiin waan inni hin ta'in afaanii fuudhanii akkasuma cinqaa jiranii beeke, waan akkasii jiru laata beeka. Warri oduu namarraa guuru waan ati jette dhugaan seenu ta'uufii malee. Ijoolleen hogga uleen itti jabaatte, nuti ijoollee Abi Sufyaan jette. Ammoo inni sobdu lubbuu luma safirraa dhorkuu deema. Nabi alayhi salaatu wassalaam hogga isaan nuti ijoollee Abi Sufyaan jedhan ulee irraa dhiisee jedhe. Amma isaan salaatu jiran, Nabi sallallahu alaihi wasallam ijoollee bakka jarri amma itti ijoollee cinqu tana salaata jiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hogga salaata irraa bahan dubbii san irratti moroman, jara san irratti. Warra ijoollee cinqaa jiru kana irra moroman. Maal jedhanii? Idaa sadaqaakum darabtumuuhumaa. Hoggaa ijoolleen dhugaa isinitti himte ni dhooytan. Yoo immoo isinit kijibde ni dhiiftanii jedhanii. Akka malee dalagaa jirtan jedhanii. Ijoolleen hoggaa dhugaa isinitti himte dhooytanii, wayita immoo isinit kijibne dhiiftanii. Sadaqaa, dhuga baanti ijoolleen, ijoollee Qureeshiiti malee tun ijoollee Abi Sufiyaan wajji jirtuu dhiisaa jedhanii. Jara san oduu qofa fudhatuudhaaf laffa'u san irra isaantu bilchana irra qaba. Booda karaa nagayaatiin akkam godha? Karaa nagayaatiin ijoollee san gaafachuutti deebi'an. Akka aqliin isaanii fudhattutti haga humna isaanii humni isaanii dandeessutti wajji haasawan. Kamil qawmu jedhaniin. Lakkooysi Qureeyshiidhaa hammam takka gaha jedhan. Warri kun warra Badri Nabitti duuluu deemu sallallahu aleyhi wa sallam. Lakkooysi hammam gaya jennaan Ijoolleen kathiirun hedduudha jedhaniin. Nama hedduudha jedhan. Qaala maa iddatuhum lakkooysi isaanii meeqa? Qaala laa nadrii lakkooysa hanganaa hin beeynu ammoo nama hedduudha jedhaniin. Ijoolleen akkamii dandeesse jechuudha. Namni waraanni kun lakkooysi isaa hangana gayaa daata akkamii himuu dandeesse? Duuba maal godhan? Maal gaafatan amma? Kam yanharuuna min al-ibili kulla yawmin? Gaala meeqa qalatan guyyatti jedhanii. Jarri sun gaala meeqa guyyatti qalatan jennaan qaala qaalaa yawman tis'an wa yawman ashraa jedhanii. Guyyaa tokko gaala 10 qalatan, guyyaa tokko immoo gaafa garii 9 jedhanii. Maal jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Al-qawmu bayna tis'imi'a ila alfi jedhan. Ummanni 900 irraa ilaa 1000 jedhan lakkoofsi. Maaliif? Gaalli tokko nama 100 ni nyaachisa waan dura dhaabbatan. Akkasi ijoollee san aqlii isaanii eeganii Haasawallee akka itti wajji haasawan jara uleen tumu san irra qajeelfama kana barsiisan jechuudha. Nabi alayhi salaatu wassalaam. Ilmaan qulqulleessan ammas Nabi sallallahu alayhi wasallam akka isaan dhiirti dubratti hin fakkaanne, dubri dhiiratti hin fakkaanne qaraasisan daa'imummarra. Kunna inda Abdillah bin Mas'ud bira turree jedha. Mucaan isaa tokko itti dhufe qamisa hariiraa uffataa jedha. Mucaan isaa qamisa hariiraa uffatee dhufe. Man kasaaka haazaa jedhaniin Abdullah bin Mas'ud. Eenyu si uwwise waan kana mucaa? Qaala ummi, ummaa tiyyaan na uwwisee jedhe. Abdallahi harkumaan irraa baqaysan qamisa sana. Qamisa sana mucaarraa harkumaan baqaysan. Qul li ummika taksuuka ghayra haadha, deem haadha teetiin deemi waan biroo haa si uwwiftu kanaa miti jedhaniin. Hariira dubartiin uffatte Nabiin sallallahu aleyhi wasallam dahabaa fi hariirri dubra ummata kiyyaatiif dubartii fi ummata kiyyaatiif halaali, dhiira ummata kiyyarratti haraami jedhan. Dhiirti tun xiqqaa taatus guddaa taatus. Yeroof mucaan amma hariira uffate yookaa dahaba uffate kun Rabbi biratti illee gaafatamuu haa baatu, abbaa uwwisee itti gaafata ree mucaan ijoolleen tun bakka itti gaafatamaan geenye haa ta'uu daa'imumma irraa kaasee waan isan laalchifne, waan dubartiidhaa akka hin uffanne, dubartitti akka hin fakkaanne Nabiin ni abaare. Dhiira dubratti fakkaatu, dubra dhiiratti fakkaatu. Ni abaaree beeki shari'aa islaamaa keessatti dhorkaa ture. Maal keessatti? Haasawa keessatti, adeemsa keessatti, filata keessatti, uffata keessatti dhiira dubartii fakkaatu. Dubartii ammas dhiira dhiiratti fakkaatu. Ni abaaran. Adda dhorka wama hunda keessattuu. Ati waan Rabbi sii kenneen jaalattee dhiirummaa yoo sii kenne dhiirummaa saniin jiraadhu. Dubrinis dubrummaa Rabbi isaanii kenne san dubra taasise san qabatanii jiraatu. Qaamni lamaan kun uffataanis ta'ee wama hundaanuu wal fakkaachuu dhoorkan Nabiin aleyhi salaatu wassalaam. Abdallah ibn Mas'uud hoggaa mucaa kanarraa qamisa san baqaysan maal jechu barsiisaa jiran? Anna al-hariira lin-nisaa'i wa laysa lir-rijaal. Ijoolleen xixiqqummaan teenya tun huccuu dubartii dubraa san obboleeyyan isaanii ta dubraa uffatuu akka hin qabne waan isaan uffatan. Dubrinis huccuu dhiiraa akka uffatan. Hurrima libaasu al-hariiri wal-dhahabi alaa dhukuuri ummati. Hariiraa fi dahabni dhiira ummata kiyyarratti haraam ta'anii dubartiidhaa halaali jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wal fakkaatuu dhoorkan qaama lamaan kana jechuudha. Wama hunda keessatti. Ammoo haalli kun namoonni tokko tokko sagaleenis ta'e yoo uumaa Rabbii ta'an, namni gariin uumaa isaa sagaleen isaa sagalee bakka dubraa, dubri gariin immoo kan sagaleen isaa dhiira fakkaatu jira. Wanni uumaa akkasii. Uumarraa namni hin gaafatu. Waan ufii uf goggodhu, ufii fakkeeysu, ufii akkas fakkaatuu fi jibbaata godhu sanirraa gaafata malee ta uumaa Rabbiirraa hin gaafatamu. Akkana je'anii barsiisan. Dhiira dhiira je'anii xiqqaan kunis dhiiruma kanumaa boru guddatee dhiira taha ammumarraa sarara qabatee barataa deemuu akka qabu barsiisan jechuudha. ويعودهم على الاخششان وقوة التحمل. Nabi sallallahu alaihi wasallam ijoollee ni barsiisan maal jiruu xiqqoorratti jiraachuu akka danda'an, waanuma uffatas haa ta'u, nyaataa dhugis haa ta'u, waanuma xiqqoo takka argatan irratti jiraachuu akka danda'an. Dhaabarra daangaa dabuun, uffata keessatti baxraanuun, nyaata keessatti baxraanuun, wanni kun reebuyyuu nama wajjin deemu yoo fedhe yeroo takka dhabamuun mala. Wani haalli hamaa yoo dhufellee haala hamaa saniin ijoolleen akka qophaa'uu dandeessu jedhan. قال العلماء: ولا يعود الأب ولده التنعم. Abbaan ijoollee qananii daangaa daban akka dalqaa keessanii hin beeku. Bakkuma dhageenyi jiru hamtuunis jirti. Rakkoo wahii yoo dhufte ijoollee sun karaa darbuu hin dandeessu. Ijoollee dalqaa qaamtu kan manatti akkana ol daddarbaa ol, uffata keessatti, nyaata keessatti, jiruu keessatti, bakka hunda keessatti haadha abbaan yoo namni isaan guddisu ushururuu godhan kun rakkoo wahii yoo dhufte karaa darbuu hin dandeessu jedha. Kanaaf qananii daangaa dabar. ولا يحبب إليه الزينة. Bareedina jiruu fi jireenyaa akka ijoollee namni kun waan biroo yaadne jiruu malee akkasitti itti bareechanii jiruu qananiidhaan itti bareessuun gaarii. Maaliif? Umriin mucaa kanaa, fuulli durri isaa waan dhufu ati hin beektu, ati hin beektu, rabbumaa beeka. Mucaan kuni waan dhufu hundaaf qophaawaa ta'uu qaba. Beelti dhufuun mala, daarri dhufuun mala, rakkoon dhufuun mala, akkasiin qopheesse malee daangaan dabarsinii jedhan. عن أبي عثمان قال: كنا مع عتبة بن فرقد. عتبة بن فرقد wajji turre duula wahii. فكتب إليه عمر، عمر بن الخطاب warri duula kana bobbaase barruu wahii itti barreessan. Nabi irraa itti odeessan sallallahu alaihi wasallam. Abbaa bakka waraana namti jiru kana Utbaa bin Farqad kanaafi Umar barruu wahii barreessanii waraqaatti ergan. Waraqaa isaan ergan keessa maaltu jiru? لا يلبس الحرير في الدنيا إلا من ليس له في الآخرة. Namni duniyaa keessatti hariira uffatu nama akhiratti qooda hin qabne jedhanii. Biyya amma itti jedhu duule kun biyya kufaaraati. Ummanni kuni dahaba sitti fayyadata, hariira sitti fayyadata. Jarri kun diini waan hin qabneef dahabas ni uffata, hariiras ni uffata. Duulli waraanni Umar kun amma biyya tana kun akka uffata biyya sanii uffata. Waan jarri uffatu sana uffannee irraa dhorkamu. Isin warra diinii, warra shari'aati. Hariirri nama qoodan aakhira irraa hin qabne duniyaa uffatanii jedhan. Yoo waan xiqqoo huccuu irratti waan 2000 fi 3000 huccuun bareechuudhaaf akka milikkatatti irra godhan yoo taate malee jedhanii waraqaa kanaa barreessa. Irraa dhorku. إياكم والتنعم. Hedduun qanani'aa jedhan. Hin qanani'inaa, hedduu bashannana daangaa dabreetti hin fayyadatinaa jedhanii dhorkan waraana sana. Umar bin Khattaab قال: اتزروا. Akkana jedhanii barruu barreessan. Marxoo hidhadhaa, afris uffadhaa. وانتعلوا. Waan akka kophee haffallu kana, waan akka sandal, kophee haffallee warra gammoojjii uffatu, kophee san uffadhaa. Kopheelee gurguddoo kuffii adda addaa hin uffatinaa jedhanii. Maaliif? Jiruu irraa gaditti dhoorkan nama. Oduma humna qabanu, oduma jarri silaa waan birollee godhuu danda'u, huccuu birollee uffatuu danda'u, bakka fedhellee galuu danda'u, sadarkaa wanni irra dhoorkan Umar bin Khattaab. Firraa dhiisaa jedha kophee gurguddoo fi والسراويلات kofoolee adda addaa hin uffatinaa jedhanii. Marxoo hidhadhaa jedhe. Namni biyya dhaqe hunda yoo uffatu isii uffate biyyuma dhaqe fakkaata. Maalummaa dhaba namni. Maalummaa dhaba. Maalummaa keessan irratti ja'an. وألقوا الركب. Faana. yaabbatan. Sibiila tokko kan gamaa gamanaa irra rarra'uun beektan irra waa yaabbatan. Kan miila irra dhaabbatanii fardarra bayan. Faanaa jedhanii. Faanaa fardatti hin godhinaa jedhanii. Farda lafumaa utaalaa yaabbadhaa jedhanii. Yoom waraanni silaa filatee jaarsa hin taane faanarra dhaabbatee turan. Lafarraa utaalaa farda yaabbadhaa jedhanii barbaadu. Nam tokko farda keessan faanaatti hin godhinaa jedhanii. Jarri sun askara, waraana suni nama bira wajji tokko. Wa alaykum bil ma'addiyyaa jedhaniin. Umar bin Khattaab akkana. Jiruu jajjabduu garte dirqumaan jiraata san jiraadhaa jee. Jiruu harkarraa gama afaanii jiruu san jiraadhaa jee. Wadaru tana'uma hin qanani'aa hedduun bashannanaa jee. Waziyya al-ajam uffata biyya amma itti duultanii san uffaturraa fagaadhaa. Qananiin akka itti hin dhagayamne dhoorka. Li'annoo jarri kun warra duulu rakkoo meeqa keessa dabre jarri kun. Uffata bareedaa fi nyaata qananii adda addaa ta jiruudhaa yoom itti fayyadatuu dhaqqaba. Yoo akkas amma ka eegalan taate immoo fuula dura akkami karaa dabra. Akkana barsiisan. Iyyaakum wal hariira uffatinaa jedha. Nabi sallallahu aleyhi wa sallam namni hariira uffatu duniyatti warra Rabbitti hin amaninii je'anii barsiisan. Akkana adda eegan hattaa jechuudha. Nabiin keenya aleyhi salaatu wassalaam ufumaafuu gaafa ijoollee turan jiruun isaan jiraatan jiruu dirqiin namni jiraatu. Jiruu quwwaa ta jabeenyaa ta namni dirqiin dhiibee jiraatu. Dargaggummaa isaanii jiruu akkasii dabarsan. Jiruu qananiitii miti. Re'ee faa tiiysaa gaara Makkaa san keessa deemanii re'ee tiiysaa jiruu ufii danda'a. Jiruu jabduu akkasii keessa as dhufan. Namni jiruu dhiibee keessa dabra malee akkanumatti xiqqilfatanii wanni namaa ta'u takkallee hin jiru. Namni immoo qananii bare akkanumatti guyyuu dachiin isaa yoo isaatii dachiin guutuun qananii se'a. Nasi galee jidduun isaa qananii se'a. عن جابر قال لما بنيت الكعبة وما كعبة قاف جارمته نبي صلى الله عليه wasallam adeera isaa Abbaas Qureeshiin Kaabaa yeroo hedduu ijaarte Kaabaan marraa hedduu ijaaramaa turte takka Qureeshiin ijaarte gaafa jaahiliyyaa Qureeshiin Kaabaa ijaarte abi nabiin dargaggeessa turan gaafa san sallallahu alaihi wasallam akaakiyyoonni fi adeerran isaa wayita bayanii Kaabaa tana ijaaruuf dhagaa guuran inninis bayee hojii guura dhagaa dargaggeessa waanuma ummanni isaa hojjetu hojjete yeroo san nabiyyisii ni beeku. Adeerri isaa Abbaas maal jeen marxoo tee tana ofirraa hiiki dhagaa guurtu kana qonyee jala kaayadhu jedhaniin. Marxoo ofirraa qaba. Marxoo ofirraa hiiki. Morma keetirra kaayadhu dhagaan akka ceekuu sin urre godhii jedhaniin. Akkas godhan Nabiin sallallahu alaihi wasallam gaggabanii kufan ogga akkas godhan. Dafaa marxoo tiyya naa kennaa jedhan. Qullaa tayanii beeku. Warri gammoojjii hedduu dantaa qabu. Marxoo hiiki qonni irra kaan uffata nama nama qullaa deemu fi achi biyya irra dubbii ulfaata. Kana wakkanaa. Namni gammoojjii kun dantaa qabu beeku. Jennaan dhogga ofirraa hiikan haalli sun haala bareedaa waan hin ta'iniif Rabbiin gaggaba wayii irra darbee gaggaban. Dafaa marxoo tiyya naa kennaa jedhan. Eega guyyaa sanii takkaa namni qaama nabii hin garre jedhan. Maali sun tika Rabbiin fuula dura waan isa qopheesseef waan beekuuf Rabbiin ar'uma waan booda namarraa fokkatu akka hin dalayne eege Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam. Tana qofaa miti hedduu tiiksaa ture. Takkaa bakka namni waan namni hojjetu zamanni isaan keessa dargaggeessaa kun zamana dhugaatiin Qureeshiin farshoon qeensarraa ilaa rifeensaa Zabana badiin, zinaan qeensarraa ilaa rifeensaa. Wanni diin jedhan hin jirre, wanni akhlaaqa hin jirre, tokko hin jirre yeroo kana keessa yeroo isaan dargaggooman. Takkaa waan hamtuu hojjetanii hin beekan. Rabbiitu tiisa. Qureeshiin ni dhuydi, ni dhiichifti halkanis. Halkan dhiichisaa bulti. Akka warra mana caffaraa yookaan bakka caffariinsaa ni beekan. Caffara akkasii caffaraa bulti. Guyyaa tokko caffara san laaluudhaaf saahiba isaa wajjin re'ee tiiysan tokko kadhatanii re'ee itti dhiifatanii bakka caffaraa san dhufan. Yoggaa laalan immoo nama caffaru argan. Nama caffaru argani. Achumaan Rabbiin hirriiba Ashaabul Kahf fakkaatu irra darbee ganama aduun baate lafaa kaate. Aduu oomte. Eega guyyaa sanii bakka sanitti hin deebine. Maal Rabbiitu akka waan kana isaan hin laalle fedhe. Waan isaan booda hojjatuu deeman wajji waan wal faana. Wanni nuti dalaynee bira dabarre jiruu teenya keessatti rakkoo uumtii mee. Akki nuti itti guddanne. Dhiibbaa sirra fiddi gaafa guddatte. Namnilleen kanaan si dura dhaabbata. Yoo waan gaarii dubbatuu fi tolinaatti deebite sababa wal beeyna. Waan ati turtee si beeyna asumaa ganda kanaa beera kun tokko dhaabaa turte jimaa hataa turte kana kanaa daabboo nama harkaa kutaa turte. Eessaa irra guyyaa keessa ilmaa hadiisa hin maasha Allah yaadni booda daqiiquma irra qabu dhiyoota. Masii galee wal beekaa irra waan qabu dhiisi ba ofirraa dhiisi jedhe. Warra masgiidaan gowwoomsin jedhe kofiyaa tonnoo gootee masgiidatti ol fiigdee warra masgiidaan gowwoomsin wal beekna. Amma wanni kun fuula dura deemus dura guyyuu hamilee si buusa. Wanni akkanaa eega isaan ergamanii akka isaan hin mudanne galmee isaanii saafii godhe Rabbi. Masii galee akkana jedhan dhagaa gaafa sana akkasii wajji guuraa Jiruun dhagaa guuruudha jechuudha. Jiruun namni waa jaaru jechuudha. Jiruun turree jiruu nama qanani'uutiin yeroo karaa namni dhagaa guuru, qabiyyee guuru, haashawwaa guuru dirqii jiraatu jira jechuudha. Yeroo karaa akkana ture yeroo jiruun isaanii dargaggeessummaa isaanii jechuudha. Re'ee tiisaa turan. Maallaqa xiqqa xiqqaa tokko ganda bakka irraa fudhatanii agabarii jedhanii waa hani beektamni agabarii loon waliin qabanii magaalaa irraa gayyaasanii ol deebisan kana. Agabarii waan akkanaa tiisaa turanii beeku. Maallaqa irraa fudhatan. Jiruu isaanii akkasitti dhiibuu eegalan. Duraan yataamummaa adeerran isaanii jala guddachaa turan. Hoggaa xiqqoo of danda'uun ga'ee umrii ta'anii adeera irratti hirkatanii nyaatuu san hin feene. Bahanii hujii barbaaduu ka'an. Hujii akkam? Hujuma yeroo san argamtu. Hujuma yeroo san argamtu jedhe. Gaafa kana nabiyyiin beekne rabbumaatu fileef malee. Abii Xaalibii guddisaa ture. Adeerran obbota Kaakaafoo guddise hanga tokko. Hanga irraa hafe Abii Xaalibii guddise. Abii Xaalib kun ufiifuu nama harka qalleeyyii namaa. Maatii hedduu qaba. Harki isaa harka qal'aa. Maal qaba? Yoggaa xiqqoo wayyaawan adeera irra taa'anii ammallee humnuma isaa nyaatuun isaan hin gammachiifne. Deemanii re'ee tiisan. Nam meeqaan jira ka haadhumarra taa'u ilaa amma. Nama haadhumaan gargaara. Ka haadhumarra taa'u meeqaan magaalaa kana jira. Haati isii dardaraa isaan masruufuu eegaltee oduma achirra teessee waa gurgurtu dulloomte. Haati. Inni silaa Ka gargaaruu qabu irrumatti dardarri kunis dhufee irrumatti inninis wajji dulloome otuma isiin achi teessu. Jiru duutuu bee jiru jiruu mi beekitu silaan dhugaan haadha san bakka sanii galchu yoo waa gargaaru ba'aa irratti waan barcaa jedhan guyyuu waan barcaa fidi jedhamu jedhu yoo itti kennuu baatte waan sanuu gannaqee deemu waan isiin gurgurtu san leenca meeqaa jira magaalaa. Leenca meeqa? Kana ya haati jaarsarra ilma sodaatu. Abbaan akka teelee tokko kabajaa qabaa. Kuni kabajaa qabu yoo waa dhabe waan isin gurgurtu nama danda'ee biraa deema. Lubbuuf keessee hogga inni dhufe ka hoodhu jetti nyaata isaatis qopheessanii akkas deemee ol dhufe yoo fedhe intala takka magaalaa keessaa fidee ilmoo dhalee irra darba ammas. Isas ni guddifti ilmoos ni guddifti. Amma tun jiru. Eenyummaa dhabuu, maalummaa Rabbi maalummaa nama keessaa fuudhuu san isaan namarratti irkannu jedhanii re'ee tiisan. Amma namtichi akkana haala cinquu kun hujii xiqqoo takka yoo itti ta'e oodee kana sii dalagaa hin dalagu. Tuffii hujii inni tuffatu irraa jedha. Ammoo akkana hojii homaa hin qabu. Waan ija dalagu hin qabu. Waan kana hojjedhu yoo jette tana sii dalagaa kun du'uuta badalan tana dalagu gachiisee du'uu naa wayyu. Maaliif gachiiftee duute yoo dalagde kun re'ee tiisan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Haga barii bobbaasanii maallaqa fudhatu. Jiruu isaanii akkasii eegale. Jiruu qananiin eegalamtu duniyaa gubbaanuma takka itti beeku. Jiruu ciinceessee waadee bilcheesse namni. Qara'ii dubbisi laali duniyaa namni ni horee jedhan hundi akkamitti akka horee qoran hundi isaa kaartoonaa fi dooniyarra rafaa ture barandaa. Gaafa dura hin akkas jedhanii yoggaa sahaabaan hay si isinillee reetii sitan yaa ergamaa rabbii jedhanii. Maa min nabiyyin illaa wara'a al-ghanama jedhanii. Nabiyyoonni Rabbiin erge kun hundi namni odoo re'een eegin nabiyyoo hin jiru jedhanii. Maal sababaan isaa? Allahu a'lam. Tokko tawaadu'a keessa jira. Namni dur uf tuuluu dhabu jiruu tee re'ee tiisuu yoo eegalte hagas hunda jiruu keessatti uf tuulinsi sirraa hanqatuu jira. Lammada siyaasan re'ee siyaasaa namaa fakkaata. Re'een waa garii keessatti namni qalalawiin re'eetu irra wayyaa beeka. Nama garii re'ee irra wayyaa beeka. Re'een yeroo takka raahallee sin goositu. Guyyuu ni oriiti. Galgala kaati guyyaa guutuu jala dhaabbattee dheechisaa oolte galgala dallawa namaa seenaa oriiti karaa obboyaa. Sajmuudhaa re'ee hidhaa oolchite siin jaalanni. Garaan ammoo afuufame fiinyaa fakkaata yoo tuqan ni urata garaan guutu. Maaltu akkasii kanarra godhee re'ee? Maqa si balleesse. Akka ilma namaati. Ilmi namaa waan feete yoo goote galata hin qabu beeku. Guyyuma tokkittii duraa godhammattee sitti garagala. Re'een tun siyaasaa cinqiitii fi rakkoo fi galata dhabuu kana nama barsiifti. Anbiyaan fuula dura waan nama hoogganuuf deemu jecha re'etti baran. Amma keenya re'een barbaachisu namuma kanaan re'ee kanuma baran. Garii re'ee irra wayyaa beeku. Namuma kana barataa re'ee kunuu re'ee irra wayyaa beeku. Mastii gadi. Baala nyaatti re'een kunis baala nyaata. Maal re'ee bara waluma fakkaata. Re'een yoo baala dhabde balaan sitti guutu. Namtichi kunis yoo baala dhabe balaan sitti guutu. Masii galee re'eenis baala nyaatti inninis baala nyaata amma tiisuun sin re'ee sin feesisu namuma kana tiisi. Kanumaa ture. Dargaggeessa haasan Nabi sallallahu alaihi wasallam xiyya darbatu, farda yaabbatu, dorgommii waan jedhan. Limaa fi dhaalika min ar-rujuulati wal quwwa, bakka dhiirummaan as keessa waan jiru. Xiyya darbachuu barachuu, farda yaabbatu, rakkoof qophaa'uu jedhu. Rakkoo dhuftuuf of qopheessuu jedhu. Mudhii hiikkataniitu marxoo qabattoo malee suuqanii guyyatti 50,000 marxuma hiiku ol kaasu marxuma suuqa.